Astaghfirullah. Maal? Biyyee na dharraasise. Biyyee si dharraasise itaalan. Ee, biyyee na dharraasise, maal rakkoo qaba? Itaalan, nutti qoosaa jirta, si galee wanni ati jechaa jirtu biyyee na dharraasise. Hello, hello. Akkam jirtanii, nagaa keessanii? Kabajamtoota hordoftoota Diidaa Tube, akkam jirtanii, nagaa keessanii? Ani nagayaa, galata waaqaa. Har'a deebi'ee dhufee jira. Mee akkam jirtan samoona? Ani samoona nagaa tureyyuu, galata rabbii. Garuu babbanneerra samoona kana. Dheengadda birthday kiyya irratti hundi keessanuu baga geessee warri naan jettan hunda keessanuufuu galatoomaa isiniin jedha. Happy birthday warri naan jettan hunda keessaniyyuu baay'ee baay'ee galatoomaa. Achiin booda immoo har'a maaliifan dhufee? Har'a hanan dhufee xiqqoo dabbareerra, fuulli kiyyallee hin beeksisa. Xiqqoo fataa jedha jedhee yaadeera. Diidaa kiyya xiqqoo prankiin godha jedhee yaadeera. Inni immoo maayinii prankii ani taa'ee yaadee prankii dharreedha akkuma beektan, garuu kan har'aa baay'ee adda, waan nyaatamuu miti. Maalan dharree amma argadheera bakkee chigginyiiti, biyyeedha jechuudha. Biyyee dharreen jedhaanii biyyee nyaachuu, bakka biyyee qabadhee taa'a, dirqama nyaachuu qaba jedhee annuedha jechuudha. Biyyee kana na nyaadha, nyaadhu gamu. Ani nyaadhu, biyyee nan dharraasisu. Garuu didaan mee maal jedha, biyyee yoo nyaadhu zim jedhamu maal jedha waan jedhu isa waliin laallaa. Egaa kabajamtoota hordoftoota Didaatti, na waliin ta'a. Warri haaraa taatan hundi keessan subscribe gochuudhaan maatii nuu ta'a. Warri nu jaallattan immoo hunda keessanuu like fi share gochuu keessan hin irraanfatinaadha. Ani baay'een isin jaalladha. Nagaa naa ta'a. Mee waliin Didaa kiyyaan mana yaama, sa'aatiin karaa sa'a 6ti, misaa sa'a 7 hin dhufa, buna nun danfisaa jedheeniira. Bunaaf bunnis hin jiru, garuu laaqana misaa yoo barbaade misaa hojjedheeraa yaa nyaatu. Garuu mee ani yaaduma kanaaf waan isa barbaadeefu amma nan yaama jechuudha. Nagaan naa ta'a, na waliin ta'a, na hordofa. Natti hin tolu, gadi jedhee akkan haasa'u. Akkam jirtan kabajamtoota kiyyaa? Akkuma argitan kaameeraa kiyya tottolchee jira. Xiqqoo ulfaataa tureyyuu garuu naa ta'eera. Amma hin dhufaa, akka isaatti bunni dafee hidhee dhufa. Garuu bunni hin jiru. Buna dhiyeesseefii jira. Kinoo as keessa. Dadhabsaan kun. Maa dukkanaa'a manni. Ibsaan ibsa. Eeyyeen. Amma shaggaa ture. Babe. Maali qilleensi? Barri cufumaa. Cufi cufi barri qorra ta'e natti qornaan inni hedhe. Guyyaa adii dha cufa. Ee cufi. Guyyaa adii. Cufi bubbeen awwaara manatti seensisa. Magaalaa achumaa taa'u garuu akkamatti mallas hin gootu. Ay, maali? Maal? Buna hunda kan hin Buna danfisuu kan iyyuu nan dadhabee dhiisee bakka. Nan dadhabee dhiisee misaati qo'atu manatti dhuftee nyaattu almatti nyaattamu akkam qo'e misaa. Haala ani akkuma gaaraajii dhaabee jechuun shufeerri tokkotu na affeere. Wajjin nyaannu naan jedhe ta'uu iyyuu ishi kan buna danfise ishee. Ani naan barbaadu amma qufin jira. Misaa nyaattu? Maali maali qoy qoy ayya qilleensi maali googni? Qilleensa amma yeroo isaa. Bubbee bubbee bakka ani gaaraajii hojjedhutti afaan keessa afunyaan keessa nama seena awwaarri bakka nama jibbisiisa. Gamma yeroo nama. Maali kun qilleensa tuna? Ay magaa Itoophiyaa Itoophiyaa. Maali? Maal akkuma argitu biyyeedha. Biyyeedha. Maal si godha biyyee? Maal maal si godha jechuun maal jechuudha? Qo'ate hin dhageenye moo akkuma nama dhagee taatee dhiiste deemte. Girgiddaa lassanuuf moo sila girgiddaa lassanuuf moo mana ijaaraa jirta moo sila maal dhoqqee maal si godha? Dhoqqee maaliif biyyeedha kun dhoqqee naannoodha. Biyyee na dharraasise garuu biyya akkanaati biyya gurraacha barbaadeyyuu akka kanuma nyaadha zim jedhee. Maal jettee maal jettee? Astaghfirullah. Maal? Biyyee na dharraasise. Biyyee si dharraasise itaaleen. Ee biyyee na dharraasise maal rakkoo qaba? Itaaleen nutti qoosaa jirta si galee wanni ati jechaa jirtu. Biyyee na dharraasise Akkamitti itaaleen. qoosaa jira biyyee gurraacha na dharraasise iyyuu biyyee gurraachi hin jiru bakka. Adaraa Gabriel la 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 adaraa Gabriel qalbii akkanaa dhiisi ishee. Qalbii akkanaa dhiisi. Maali qalbii akkanaa dhiisi jechuun? Sina kuma moo sina akkam akkamitti biyyee na dharraasise jetta kana jechuun. Achi deeme. Daa'ima kiyya rakkoo rakkoo fida qalbii akkanaa dhiisi itaaleen. Kana daa'ima keetiif rakkoo fida garuu daa'imti kee biyyee fidee ganaan jedhe maalan isaa godha fireen. Aadaa kun seenina kun seenina waan kana hin barbaadu wanni akkana. Dhiisi dhiisi itaaleen itaaleen qalbii akkanaa dhiisi. Tuqinii nyaadhaa. Itaaleen qalbii qalbii akkanaa dhiisi qoosa akkanaa dhiisi. Maal waan ani albee noodha irraa nyaatee sanu. Hin maraatti moo sila akkamitti ilmi namaa biyyee dharraa. Hin dharra maaliif hin dharraan egaa micaan kee. Itaaleen itaaleen Biyyee nyaadhu ganaan jedhe. qoosa akkanaa dhiisi itaaleen piizaa dharraa yoo naan jettu piizaa si. Piizaa namni hin barbaadu. Lukkuu dharraa yoo seente lukkuu si haasaa dharraa yoo ta'e wanni qurxummii si fafin. Eezi kan hundaa si fafin. Inni biraa moo maalidha? Appilii dharraa yoo ta'e appilii. Jettee jettee biyyee dharree naa jettaa mucaan biyyee bitaa eenyu si fide moo ishii? Nama naa fide garuu biyya kana biyya gurraacha fide biyya gurraacha hin jedhee biyyeen gurraachi hin jiru. Etaane kun jechuun si jechuun kan sana jiru seexana wayii sana jira. Ee yoo naannoo qalbii akkanaa dhiise. Etaane etaane hin maraatti moo sila mucaa? Qooshaan akka mantaa amma ishii qoyi. Mee isi qoy sammuu akkamii qabdaa? Wanna fe'e ishii keessi kee dogoggorteetu jechuudha. Keessi kee biyya. Etaane na dhaggeeffadhu. Etaane na dhaggeeffadhu. Qalbii akkanaa irratti ati nan aarsi galee. Keessi kee dharreetoo qoy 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 keessi kee jechuudha. Dharreetoo biyyee fidoo sin jedhe wanti kuni dhuguma qaama kee keessa kan jiru dhiiga kee keessa kan jiru dhuguma waaqa immoo seexanatu jira. Ija kana hundee tsaloota fi tsabalaan wanni ofirraa gatudha. Itti kun fayyummaa miti kana qalbii akkanaan is taa'e bare ayyee hin maraatti moo sana akkam? Biyyee kun addunyaa irratti ani dhageen beeku wanni akkanaan. Etaata dhugaa addunyaa irratti dhageen beeku. Biyyee irra jettee biyyaa qofa qofa dursumaa eenyu eenyu biyya kana eenyu fide eenyu eenyu si fide etaalam etaalam adaraa waaqa adaraa gabreel adaraa gabreel Maal nyaachuun barbaada? Etaalam maal maal gabreel ana yaadi etaalam. Maal si yaadaan maal Ana yaadi biyya barbaade hoo? Maal yoo ta'a? miidharra yoo miidharra na jalaa bute yoo etaalam maal taate yoo miidharra na jalaa bute yoo daa'imti kee waan ta'e ta'e yoo. Maal ta'aree, maal ta'aroo biyyeetti nyaadhe maal ta'a? Gaalattiin qabbaa'oodha. You know what I'm saying? Si galee waan sin jedhu. Anaaf yaaduu qabdaa, daa'ima keetiif yaaduu qabda. Qofa biyyeen kun ishii nyaatte. Ilkaan kee keessa seenee jechuun ilkaan kee gabaannoo dhoo garaa seenetoo as keessa yoo seene hoo seenetoo maal godha? Cuggaarran hin daakamu, hin daaku. Cuggaarranuu maal siin jedhame? Maal naan jedha? Cuggaarranuu itaala immoo har'a maalitti fiddee siin jedhe? Biyyee nyaatu cuggaarra midhaan beekan yoo seenu jechuudha, kan sirraa fudhatu cuggaarradha. Isatu daakaa beeku. Ennoo sin komatu dhiisi, wanna akkanaa kana, wanta akka kara badiyaatti si yaadachiisu kana jechuudha ofirraa gati. Kun dhugaa safuudha, kun sheemidha kun. Itaalem ara itaalem ana yaadi ka taatu. Itu ana yaadi. Biyyeen na barbaachisa bakka maal ishee. Eenyu sii fide dura kootan? Mucayyoo dubbii tokko. Biyyaan kun biyya tulluuti hin beekani, tulluu baadiyyaa keessatti tulluu akka dheeraatu guddatu san. Akkoo biyyee gurraachan jedheeni ishiin kana naaf fidde. Arra qaama namni biraa akkas hin dhageenye. Addunyaa irratti. Biyyee nyaatu, namni biyyee nyaatu hin jiru yoo. Minaalbaata kan dhagee tokkotu jira. Mucayyoon takka dharee jetteetu saamunaa bihaa Naazireet kan jedhamu san, Adaamaa Naazireet yookaan immoo bihaa 9 san nyaattee jirti. Saamunaa. Saamunaa akkamitti nyaata? Saamunaa dharee jetteetu. Biyyee wayyuu saamunaa irraa bishaan biyyee wayyuu bishaan. Biyya akkamii arree ara Gabriel, wanni akkana dee lammata akka yaada akkana akka ittiin deebiin itu ana yaadi, daa'ima keeti yaadi, sammuu kana ciqqina na lafaa kaate amma booda hin barbaachisu. Yaa mishaate sina kuwa moo sina akkam ilmi namaa biyya nyaata sammuu qabisa. Didaan aaree gubate. Gannattee? Maal si godha? Maal si godha? Mee taariif qalbii akkanaa keessa? Sin qomoo sana qalbii akkanaa. Biyya dharraa jettee wannoo buna naa danfisi ishaan. Buna maa buna? Ishii buna naa danfisi. Buna danfisi jedhee wannoo irraa hin dee. Abbaa manaa kee sila akkuma hojii galee akka gochuu qabda moo sila akkam? Baay'ee naaftee jira. Ciao. Maal deemuuf moo? Amma dhuftee deemtee amma akkamitti deemte? Itaaleen baay'ee naaftee jirta, beeki kan. Maalan godhee moo amma isheen? Baay'ee naaftee jira. Akkamitti ilmi namaa biyya nyaata mee ilaali? Maal rakkoo qaba yoo nyaadhe hoo? Yoo inni dharraasise maal rakkoo qaba? Itaaleen kutaa barattee jirta. Ati nama barumsa barate. Ati sammuu keessaa sammuu nama gaa'essaati si galee. Maal goota? Baay'ee naaftee jirta. Akkamitti ilmi namaa biyya nyaata? Si hojjedhee jaalattees dhiistees prankii si godhee. Prankii si godhee. Ilmi likii kee prankii. Bakka prankiidhaan biyyee nyaadhee hin jiru, biyyee nan dharraasisne. Prankii taatee jirta, kaameraa barbaadime bakka jiru. Akkuma waan hojiidhaa galee akkamitti naannoo ta'e. Yoo jiru galee maal ati? Achi waan gadi achi ofirraa. Maal? Ofirraa gadi achi. Prankii godheettee naasi biyya. Jaalattis dhiistees ani ofuuf mana keessa na dabbareeyyuu bakka. Oh. Naasee jirta rukutuun. Kootu bakka shama. Prankii jettaa. Qoy namni Maarree shaani qoy mana keessatti kophaa koo na dabbaree kaa. Innaa inni bakka yeruma argate isan prankii godheettee halkanii guyyaa sa'aatii 24 prankii jettaa yaadaa naannoo ta'u sila akkam. Kottaa amma egaa kabajamtoota keenyaan wayi jedhiinti nan cufadha kaameera kiyyaa. Mee dhannoo kana maal? Prankii kana maal jettan isinii? Garuu anillee Ayinaas waan tokkollee gochuu hin dandeenye. Akkamitti jechuun, nama jechuun sa'uma argatte, sa'aatuma argatte bakka waan prankii jechaa tana hundi. Maal, ati oduu argattee na dhiistu? Otoo inni argate prankii sa'aatii argate, inni illee hin beektan, ani ala ba'ee aduu tokko waan inni hojjete. Daqiiquma sanitti. Hordoftoota keenya, yaadni isheen hojjete kun jechuudha baay'ina aarsitee jirte. Yaadni jechuun kootti kootti naan jettee, misaadha jedhee, ishee misaadha dhufee, misaa nyaadhee dhufee, buna biyaansaan jechuudha buna danfistee tokko qopheessitee tokko mana jechuudha moqqi dammaqi gootee tokko waan na eegdu natti fakkaate. Mee ilaalaa, takka dumbulloota kan jirtu siniinuu rakabootiinuu asitti hin buune. Buna Yeroo amma sa'aatii meeqa? Buna hin dhugdaa? Buna sinii takkaaf buna jettee innaa sinii takka haa taatu, manni shabbi rabbaa jedhu, moqqi dammaqi jedhu bakka si galee. Laphee keetii rimee misaa egaa ala nyaatte, buna keetis alatti dhuguu qabda bakka. Itaalee marqa lamaanኛውም baay'ee naaftee jirta, siif haa ta'u, baay'ee si ta'ee jira. Anyways, hordoftoota Didaatiif, kabajamtoota kiyya, qaxariiwwan kiyya, akkam jirtan? Fayyaa jirtanii? Jirra, galanni waaqaa gayu, inuma jirra. Afuran inuma isinii jira. Ijoollee, baay'een isin jaalannaa, baay'ee isin kabajaa. Calliseetoo afaan kiyyaan qofa jechuudha isin jaalanna jechaa hin jiru. Onnee kiyyarraan kan madde isin jaalannaa, kana beekaa. Mee YouTubeii keenya, warreen YouTubeii keenya haga ammaa haaraa taatan, har'a seentan jechuudha. Subscribe gochaatu namoota biraatiif share godhaa, like illee godhaa jechuu barbaaditanii. Ati hoo? Nagaan naa ta'a, baay'ee isiniin jaaladha. Ishi. Horaa bulaayii, torban gaarii isiniif haa ta'u, galgalillee galgala gaarii isiniif haa ta'u sin jedha, nagaan naa jedhaa.